Miilli mataan tahu. Miilli mataan tahuu gowwaan fiixan bahu isa akka keetii uummanni hin dhagahu. Kaleessa simboonnee iyyinee maraannee fayyoon goota jennee waan qabnu siif laanne. Maal taate yaa fayyee obboleessa taayyee akkamiin dhugaa sabaa dhiiftee kijiba siif wayye. Maraatoonii kaattee meedaaliyaa baattee sabboonaa jedhamte sobdeefa fakkaattee sabboonummaa dhugaa yoo duraan qabaatte amma hoo maal taate taayyee waliin nyaatte. Fiigaa dura buutee diddaa agarsiiftee maalummaa Oromoo faranjii barsiiftee amma hoo maal argannaan diriirfattee ciiftee amma maal argannaan diriirfattee ciiftee. Inni jaala keetii mariin biyya sanii isatu siin jedhee gurbaa saba ganii moo ufumaaf kaasee miidiyaarra baatee kan dhugaa dhoksitee soba gad albaate. Obsaaf nuun jetta osoo dhumaa jirru nu ilmaan gootatii sanyii taaddee birruu saba qaalii kana maali nuun jijjiirru. Bakka feete deemi sabboonota qabna gowwaa turte edaamaaf jedhamte gamna. Amma booda sillee taayyeedhaan si waamna. Jiruu tolfatuuf dura akkas goote maaf karaa deebite Oromoon yoo moote gaafii Oromoodhaa jaala kan kee waliin atis lafa goote. Fayyisaa leellisaa jedhaniisi sirbu maa dhugaa hin dubbatin inni si haa jibbu. Maal jennees waamnuu fi saba gante mallaqa simatte onnee tantee bantee. Dhugaa qabda atis waa nyaatte rakkatte maraatoonii kan kee kan kalee dagattee abiyootiin waliin qiletti of gatte. Maal taate yaa gurbaa hin laallee hacaalu sabboonummaa dhugaa maalillee hin caalu kan dhugaaf qabsaa'e beekee hin wallaalu. Maaf qilleensa taate sanuu isa birraa rakkoo yoo qabaatte Oromoon siif jirra mallaqas yoo feete waan qabnu siif hirra. Osoo dhugaan jirtuu subaaf harka tumtee isiin alaagalteen sun si jalaa dhumte. Erga sabboonummaa mallaqaa qabaatti maaf harka kan keetuu walirratti baatte waadaa galte hundaa kan deebitee nyaatte. Homaa siin hin jedhu amma nama rarta ijaan qabdu jechuuf ilaaltii agarta. Wallaalteetii miti beekaa balleessite bilxiginnaa dhaqxee miila kireessitaa seenaa ol kaawwattee fixatti geessite. Sabboonummaa tante isii miilli fide barreerra yaa gurbaa coggaarran nu dide. Dubbiin kan kee har'aa nama siin giggeessa qabsaayaa jedhamte bara hamaa keessa qabsoon ati goote amma hoo mee eessa. Qabsaayan dhugaa fi dubbiin kan kee har'aa zeeroodha daggaafin. Dubbii kan kee har'aa zeeroodha daggaafin. Mu'ee badhaasa waaqaa walaloo Fayyisaa Leellisaatiif saba gane.